Bililleen Anaam Siigmoo ganda Oonjaa jedhamtu keessatti akka dhalatteedha. Kanan manguddoo Abbaa Faajjii Abbaa Saambii jedhamanirraa hubachuudhaaf dandeenye. Manguddoon kun umuriin fagaatanii kan isaan jiran. Kanaan alattis fira Mahbuubaam yookaan Bililleetiin odeeffannoo isheetiin wal qabatus dhufaatii qomoo Bililleerraa jalqabuunan gaafadhe. Dhufaatiin qomoo Bilillees yoo ibsan namoonni sadi Golbee Bachuu, Gosoo Gijjoo, Geeffoo Raachoo jedhamanii tarreeffaman gara Bachoo ka'anii dhufan jedhu. Jara kana keessaas immoo Golbeen namni jedhamu naannoo ganda Oonjaa bakka Dubbaa jedhamu qabatee taa'ee mana ijaarratee ilmaan afur maqaan isaanii Araddoo Golbee, Galatoo Golbee, Baalee Golbee akkasumas Qaalloo Golbee jedhaman argachuudhaaf akka danda'e manguddoo Abbaa Faajjii Abbaa Saambiin natti himanii jiru. Kana keessaas ilmi quxisuun inni Qaalloo Golbee jedhamu ilma maqaan isaa Sannaa Qaalloo jedhamu argate jedhan. Sana booda namtichi sun guddatee gaa'ilaaf qaqqabee fuudhee ijoollee dhiiraa afurii fi durba lama waliigala ilmaan ja'a horate. Buubaam Sannaa, Guutamaa Sannaa, Aashim Sannaa, Ifaa Sannaa, Bilillee Sannaa, Itaatuu Sannaan immoo ijoolleewwan isaaniiti. Umuriin koo gaafa xaaliyaan immoo dhaladhee waggaa tokkooti. Waggaa 5 moo'ee deeme egaa nama waggaa 6 ta'a amma mootummaa taatii walitti. Waa'ee kaa hundeen keenya ka'ee sila Golbee Bachootii fi Gosoo Gijjoo, Geeffoo Raachoo, Gootoo Gudoo arfan kana abbachuun irraa ka'ee dhufe. Sanyiidhaa kun? Jarrammaa zarii dhufnee innuma amma jirru kana geenyu Golbee achi qabate. Achirra gaa safarree achuma kaakayyuun keenya addas achuma hin jiraan. Dhufee Golbee kun egaa ilmaan nama afur godhate ammas Araddoo Golbee, Galak Golbee Abaabayyuu kooti. Baalii Golbee, Qaalloo Golbee godhate. Ilmaan Qaalloo kana akaakayyuu Qaallootiin Mahbuubaa Saannaa Qaalloo jedhaman immoo nama guddaadha. Nama biyya bulchuu biyyaa isa biratti kan dubbatudha akka Oromooti. Kunotoo kanaan jiru guyyaa tokko raajiin tokko ta'e loltoonni yookaan namoonni achii fi asiin isaanii hin beekamne waraana hedduun dhufanii naannoo mana obbo Sannaa Iyyaafataa qaqqaban naan jedhan. Obbo Sannaanis waraana kana akka kabajaatti ilaalee lafti gara dhiyaatti waan deemaa jiruuf akka taa'anii fi bulan gaafate. Namoota naannoo fi firoota isaa immoo dhangaa yookaan affeerraan nyaataa yookaan irbaatni akka qophaa'u namoota naannoo isaa ajajuun keessummoota kanaan boqodhaa jedhee nama ajajaa waraanaa kanaa nama maqaan isaa Damissee jedhamuttis himee teessise. Nyaanni qophaa'e ummataan dhiyaate akka nyaatamu taasifamuu jalqabe. Gidduutti dubbiin tokko immoo dhalate. Kunis ijoolleen durbaa lamaan obbo Sannaa, Bilillee fi Itaatuun gara waaree boodaa bishaan waraabuu laga deemanii hanga ammaatti akka hin galle odeeffannoon isaan dhaqqabe. Ijoolleen kun immoo loltoota yookaan waraana kanaan fudhatamuu hin oolan jedhamanii waan shakkamaniif obbo Sannaan ajajaa waraanaa kanaan loltoonni kee meeqaa jedhanii gaafatan. Kan ta'e hundaayyuu itti hime. Damisseenis gaaffiin deebisee maaliif jedhee dalga barbaade. Yeroo kana haalli namichaa waan itti hin tolleef ijoolleen koo loltoota warra kanaatiin fudhatamuu hin oolan jaratu dabarse jedhee ummataa fi firootatti dubbiin rakkisaa ta'uu fi waraana yookaan lolaaf akka of qopheessan halkanuma sana waliin ga'e. Kana booda lafti dhi'ee halkan keessaa naannoo sa'aatii 8tti wanni hin yaadamne ta'e. Namni nama bulchuu danda'u achi jennaan dhufe laawwata dira guure. Ishi jedhanii masgida gartiitanii ijoolleen wagdira jirti isaan biddeena bulchi kana ajaju biyyaan baate biddeena fidaa. Saanna Abbaa Mucatti. Biyya ajajatee irbaata fidee maaddita irraa urraatti wata dargeeta meeqaa biddeena amma ga'ulisanii ol kennaa. Sanna tokkas jedhe. Eenyuun jedhaara? Damuseedha. Waan waraanaati yoo. Damuseen eenyuudhanni? Sidaama. Hamborraa dhufe. Daangaa darbee dhufe. Hamborraa dhufe daangaa deemsa waan jala dalaluu deemu maal beekna gaa akkama daawwannaa nama daawwatamu kanaafu. Kanaan dhufe. Sanna bira dhufe. Sanna yeroo sana naannoo sana bulchaa ture? Jaarta biyyaa. Achumaan immoo nama masgiida qabu ni kan golgoo ofii bula malee masgiida qubaattiin qabu waan keessummaan bulu. Keessumaa bulchuu sagal danda'a jedhee namni agartiin naan dhaqna bulchaa jedhee ishee jedhanii taqabbalanii wata darikuu waan nyaatu hin qabu gaanii gaanii baata koo diwaannaa hojjetama. Biyya irraa waame immoo biyya fidaa jedhanii biyya ajajatan. Biyyi irbaata kana guuree fidee. Sannatu ajaji. Ijoolletti dhaban. Inni isaan gaafa. Sanna eenyu jedhama? Saannaa Qaalloo jedhaayi. Sanna Qaalloo. Haala kana maal godhugaa gaafataniiru inni wata dira himuu dideedha. Ijoollee jedhaan ammoo biyya deemaati waan surree hidhatee jiru dhiira waan jedhamu waraana keessan qabaatee asitti na dhiyaadhaa jedha. Ijoollee koddee keessaa fiddu waliin baaftu.